Naaf hin laattu maaliif akka ta'e hin beeku. Makaraa naa geesse. Awaataa damusni kiyya dhufe makaraa argina fudhadha. Makaraa tokko tokkotti sababata. Namtichi sababata kun kaan sababata. Doolaara 300 tanaa kennuudhaaf na boochisa malee natti hin kennan. Boo malee natti hin laatan. Doolaalumti 300 waan guddaa taate. Doolaala 300 jechuun birri biyya kana 200 jechuudha. Birri 200. Dinaara 200. Dinaarumti 200 birri guddaa taate walitti sababatan. Tokko tokkotti sababata, tokko tokkotti sababata. Bakka ani jaartidhaan jira waan ta'eef walitti sababatan naaf hin laatan ji'aan. Guddichi xiqicha sababata. Amma damoosni kiyya guyyaa 14 darbeera. Naaf hin laanne haga ammaa darasi. Maaloo naa kenna, maaloo naa kenna, maaloo naa kenna. Tokko tokko sii kenna jedha. Ani hin beeku isaan gaafadhu naan jaa. Sanoon gaafadhe immoo ani hin beeku isa gaafadhu naan jaanii akkanatti natti laatan bakka. Akkanatti natti laatan damoozuma tana fudhachuuf irraa. Hojii qaarree hojii biyya kanaa isin hin agarre akkamitti akka hojjennee binnu. Hojii biyya kanaa kan beeku dhugaa. Akkanattuu dhufee immoo dur namaa nahanii bar. Kan biyya jiru namaan na'u, kan wajjin dhalatan namaan na'u, kan irraa dhalatan namaan na'u. Jarra akkanaas akkana garri. Uffannee yoo deemnu namuma bakka. Hin dabarti garuu. Waan hin dabarre hin jirtu hin dabarti. Nu qoy zeegaa Itoophiyaa kana Waaqayyo gaafa dhuumu ashkara godhaa ashkara namaa ta'a jedhee nu uumee laata? Ashkara ta'a namaa taa'ee nu uume Waaqayyo kun gaafa nu dhuumu. Nu akkamitti Waaqayyoon ashkara namaa taa'ee nu uume? Abbootiin warri geema natti ergattan kun itti erkuuni alee. Toalee koo. Bilookii si godha laaf TikTok kan jettu kun natti hin ergatin ana geema bashitanyaa. Inni laraasee muudee corrubaadha arrabni maallaqa na hordoftee sammuun na warraaqee ishiin immoo natti ergiti ganaa geema. Aantee sadaqaa naaf hin kennin amma naaf hin kennin gaafa geema kiyyaati naaf hin. Natti ergatamu natti ergatamu wajjin bulguun. Ana kiyyattuu harka wajjin wal tuquun baxabbaxamee sammuun koo na baxabbaxamee taa'eera. Amma odoo biyya kana maammadoon jabaan tokko jiraate badeetan bira dhaqaayyuu qabbanadhee tana karritti nan bada jeetan amma karaan itti badu wallaale nan bada bakka nan deema nama kana keessa yaaftu birriin isaaniitis yaaftu hin lammeetan biyya kana keessa baha jedhee nan bada jedhee karaan deemuun wallaale ijoollee asan deema achan deemuun jiru. Yaa Rabbi yaa lubbuu tiyyaa duuba amma asiin humna ol galagale jaldeecha as keessaa bahee na nyaatinna as keessaa hubbinee karaa mana itti deemu wallaaleetuman qaxxalee ol deebi'e karaa manaa. Mikaa'el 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 dhugaa isiniin jedha nan badadhe nan bakka nan bada badeetiniin Suudanii tokko harka biyya kana immoo warra Suudaan kana baay'ata Suudaanuma Suudaanumti sunillee hagaanii sunillee haa ta'u manuma kana keessa naa baasu jedhee karan itti deemu wallaalee san manatti ol deebi'e karumti itti deemu wallaalee. Ijoolleen baddu sun edaa eessan deema baataniin baddan yoo nani jedheen eessan deema ganni taaskii naa erga kan jettu sun ugaattuu itti lakkaa kara deeman hin jiru. Yalla ወዴት ትሄጃለሽ? ወዴት አባትሽ ትሄጃለሽ? Too hojii keenya naan jette. Ani gubadhe. Ribaan kun nan ce'e. Barni baan kun acincee. Lubbuun tun nama marartuun sirna dheeraa of keessaa baasa ture ግን nama mararti. ታሳዝነኛለች ልቤ። Waan biraa miti. Ofii kiyya ilmoo tiyya kamiif of mararfadha wiyyaa waan ani du'e ilmoon tiyya eenyu guddisa jedhee eenyuuf rakkadha. Maaliif rakkadha ግን abbaa teessaa laa yaalmaan abbaa koo utuu hin argin hin du'e chaafalee otoo hin du'e eenyu kiyyaaf mee dibbin jedhee waan du'e eenyu na yaadata nama. Oromoon tun na yaadattu uummata qoshqoshee na yaadattu amma ani gaafa na du'e gaafa na du'e amma na yaadattu ayyaa duute bar duute duute maal taate duute duute waan isheen taate duute hin beeknu duute. Hai kalaas dagatte bakka Oromoon tanuma jettaniituma naa dhiistan malee na yaadattanii namaa na yaadattan. Garuu ani abbuma kiyya sana utuu hin argin hin du'e dheetan malee nan marartan lubbuun tiyya. Ashuu nashuu nyan abbaa koo akka buddeenaa beela'ee jira. Girmittii tiyya otoo jaan argin hin du'ummaa jedheen malee. Ish lubbuun tun nama ashkara arabaa ta'uu manna dhugaa rabbii isiniin jedha. Ashkara ta'uun akkam akka nama jibbisiisu. Ashkaruma arabaa ta'uun. Shuxiin hudduu raawudaan hin xaraganne faanti bara akkashiin namatti tattaatu bara daa'imti isaanii hoggaa. Ashkara arabaa መሆን ወላሂ ላዚም marrimaan keenya gubate. Meeqatamaatu marrimaan isaa xosh jedhe biyya arabaa kana keessatti. Haamte hasaani ashkara ta'uun baay'ee dabbara rabbi. Adiidha ashkara ta'uu wayya arabaaf ashkara ta'uu dhugaa qayyo. Faranjiidhaaf ashkara ta'uu wayya arabaaf ashkara ta'uu rabbi. ቢያንስ እንኳን ፈረንጂን ደሞza ta'e ji'aan sii kenniti. Ji'aan see laatti faranjiin damooza kee ji'aan. Tuni uumman cittoon hoo nama ajajju ajajni ishii kinoo kuntaala tokkoof kaan nama ajajji kaan nama ajajji kaan nama ajajji sana irraa midhaan namatti hin kennamtu chiggaaramtuun damoozni yoo ga'e kaa. Kaalaas damoozni yoo ga'e kaa. Damoozni yoo ga'e boonyu malee coobnu malee hin jiru namatti kennu. Maaloo yaa maadaam haati tiyya akkana taatee bar abbaan kiyya akkana ta'ee bar sababa 99 itti kaasna akka damooza keenya fudhachuudhaaf. Bar basarraa ንብረቴ እኮ dafquma tiyya bar dafquma tiyya sanatti kennuudha. Waa meeqa nu yaamsisu bar taabota meeqa nu yaamsisanii sagannee isaa barama taabota sagarutti sagannee bar damoota teenya sanutti laatanii afaan na goggogee እናንተ አፌ ደርቋል። afaan xosh na jedhe.